Qophii keenya har'aatiin yaa'ii waliigalaa jalqabaa paartii badhaadhinaa tibbana taa'amu ilaalchisuudhaan mari'anna. Keessummaan keenya har'aa dhimma kana irratti waliin mari'annu immoo Dr. Biqilaa Horrisaa, itti gaafatamaa sabquunnamtii biyyaa fi idil-addunyaa paartii badhaadhinaa giddu galeessaati. Dr. Waamicha keenya kabajanii dhimma kana irratti akka nuun waliin mari'annuuf asitti waan nuuf argamtaniif maqaa hordoftoota OBN guddaan isin galateeffadhaa, baga nagaan dhuftan. Ulfaadhaa isinis. Egaa akkuma beekamu paartiin badhaadhinaa yaa'ii isaa jalqaba bitootessa 2-4tti magaalaa Finfinneetti akka inni taa'u ragaan waajjira paartii badhaadhinaa irraa arganne inni foomsa. Kanaan wal qabsiisuudhaan qabxiiwwan tokko kaasnee waliin mari'annaa. Dooktar mee yaa'ii kanaaf qophii akkamiitu taasifamaa jira? Kanarraatu jalqabne. Egaa yaa'iin jalqabaa paartii badhaadhinaa akkuma beekamu yaa'ii seena qabeessadha. Biyya kana keessatti jijjiiramoota gurguddaa waggootanii dheeraa darban keessa adeemaa turan keessaa inni tokkoo fi inni osoo hin milkaa'in yeroo dheeraadhaaf ture dhimma dimokiraasii akka ta'e hin beekama. Uummanni Oromoos ta'e uummanni Itoophiyaa jijjiirama waaraa biyya kana keessatti galmeessisuudhaaf dimokiraasii bu'a qabeessa ta'ee fi ragaadhaan lafarratti mul'atu dhugoomsuudhaaf aarsaa adda addaa kaffalaa akka ture hin beekama. Kana keessatti gaa paartiin badhaadhinaa gaaffii dimokiraasii, gaaffii misoomaa, gaaffii badhaadhinaa uummata keenyaa deebisuudhaaf kan dhalate. Paartiin kun erga uumame asii qophii adda addaa taasisaa tureera. Egaa akkuma beekamu paartiin kun bu'uura guddaa, kaayyoo guddaa fi galma guddaa qabateeti kan ka'e. Jijjiirama biyya kana keessatti ta'an keessaa jijjiiramoota gurguddaa jedhamanii kan waamamuu danda'an jijjiirama sirna dimokiraasii, jijjiirama siyaasaa, jijjiirama dinagdee fi jijjiirama hawaasummaa waggoottan arfan darban biyya kana keessatti galmeessisan dudduuba paartii badhaadhinaatu jira. Paartiin badhaadhinaa paartii addawaawii yeroo dheeraadhaaf waggaa 27f uummata hacuucaa ture, abbaa irrummaadhaan uummata keenya dhiiga dhangalaasaa ture, bittinneessaa ture, ajjeesaa ture, hidhaa ture keessaa bahuudhaan paartii sana diiguudhaan miira obbolummaa fi obboleettiitiin uummata biyya kanaa hunda walitti hammachuudhaan, walitti fiduudhaan miirri obbolummaa akka biyya kana keessa jiraatu taasisuudhaan, dirreen dimokiraasii akka babal'atu taasisuudhaan, akkasumas immoo paartileen karaa adda addaatiin biyya kana keessatti socho'uu dadhabanii adeemsa sirna dimokiraasii biyya kana keessatti gumaacha gochuu otoo qabanuu dhiitamanii, hidhamanii, badanii akka ajjeefamaa turan kan taasisan sana biyya keessatti waamuudhaan, kan hidhaa tures akka hidhaadhaaf bahu taasisuudhaan, dirree dimokiraasii bal'isuudhaan lammiin Itoophiyaa ta'e kamiyyuu misoomaa fi guddina biyya kanaa keessatti gahee qaba waan ta'eef koottaatii waliin biyya kana ijaarra jedhee erga paartiin kun hundaa'ee as yeroo jalqabaatiif yaa'ii isaa gaggeessuudhaaf deema jechaadha. Kanaafuu yaa'ii baay'ee seena qabeessa jechaadha. Tokkoffaa yaa'ii jijjiirama booda taasifamu yaa'ii isa jalqabaati. Lammaffaa yaa'ii milkaa'inoota gurguddaa galmaa'aa turan keessatti immoo qormaanni gurguddaanis mudataa ture. Sana keessaa baanee Itoophiyaa akka hin diigamne, akka hin bittinnoofne mirkaneessinee qormaata alaaf keessaa nutti jiru ofirraa qorannee yaa'ii isa jalqabaa gaggeessinu waan ta'eef yaa'ii seena qabeessa isa godha. Sadaffaan immoo paartiin kun paartii Itoophiyaa keessatti argaman qofa osoo hin ta'in paartii Afrikaa keessatti argaman keessaa paartii isa guddaa ta'ee jira erga badhaadhinni hundaa'ee as. Gaafa addawaawiin jiru naannoo inni diigamuudhaaf jedhu sana miseensonni paartii badhaadhinaa kan addawaawii gara miliyoona 6 turanii erga paartiin badhaadhinaa hundaa'ee as miseensonni paartii kanaa gara miliyoona 11 fi qabxii tokkotti ol guddataniiru. Afrikaa keessatti biyyoonni 2-3 ida'amanii kan hamma paartii badhaadhinaa hin geenye baay'eetu jiru jechaadha. Kanarraa kan ka'e yaa'ii isa seena qabeessadha jechaadha. Yaa'iin kun bu'uurri isaa yaa'ii addawaawii hawaasaa irratti gaggeeffamee ture. Sana bu'uura godhachuudhaan yaa'ii sana irratti paartii biyyoolessaa paartii sabdaneessummaa giddugaleessa godhatee immoo Itoophiyaa ijaaruudhaaf deemu mirga sabaaf sablammiitiif iddoo kan kennu isa kennaa immoo Itoophiyaa ijaaruudhaaf immoo xiyyeeffannoo guddaa kan kennu haa ijaarru jedhamee hawaasaa irratti murteen murtaa'ee ture. Isatti aanee hojiiwwan gurguddaan hojjetamaa turaniiru jechaadha. Tokkoffaan qophiin taasifamaa ture paartii addawaawii jedhamu diiganii paartii badhaadhinaa hundeessuun hojii isa guddaa ture jechaadha. Paartiin badhaadhinaa akkuma beekamu paartilee naannolee 4 walitti dhufanii hundeessanii
paartiin Addawaawii, paartii ODP, paartii Adeeppaa jedhamuu fi paartii TPLF akkasumas paartii uummattoota kibbaa walitti dhufanii kan hundeessan akka ta'e hin beekama. Paartileen sun paartii ofii kan sadarkaa naannootti hundaa'e sana diiganii paartii badhaadhinaa kan jedhamu hundeessaa turaniiru waggoottan 3 darban jechaadha. Amma gidduutti Dooktar inumaayyuu qaamoleen tokko tokko kan isaan kaasan yaa'ii isaa jalqabaatu hin taa'in akkamittiin filannoo gaggeesse paartiin badhaadhinaa kan jedhullee akka komiittiin kaasume kun sirriidha komiin kun maaliif immoo? Egaa akka komiitti ka'uunsaa gaariidha garuu sababa mataasaa qaba. Akkuma sila sii kaase yaa'iin Addawaawii hawaasaa irratti gaggeeffamee ture suni ergama guddaa fi bakka bu'iinsa guddaa koree giddugaleessaatiif kennee ture. Koree giddugaleessaatii fi bakka bu'iinsi kenname sun yaa'ii sanaan kenname sun bakka yaa'ii buutanii paartii biyyoolessaa hundeessuudhaaf hojimaata barbaachisu, gurmaa'iinsa barbaachisu akkasumas immoo caasaa barbaachisu ijaaruudhaan seerota, hojimaata, dambii, qajeelfama isaaf barbaachisu hundeessuudhaan hanga yaa'iin ittaanu kan paartii haaraa sanaa gaggeeffamutti bakka yaa'ii bakka buutanii paartii kana hundeessuu akka itti gaafatamummaadhaan hojjettu jedhee yaa'iin hawaasaa koree giddugaleessaa paartii yeroo sanaatiif kenneera jechaadha. Kanarraa kan ka'e yaa'ii osoo hin gaggeessin adeemaa ture kan jedhu sun sababa hin taane jechaadha. Maaliif yaa'ii hawaasaa irratti koreen giddugaleessaa bakka bu'ee paartii biyyoolessaa akka hundeessu bakka bu'iinsi kennameera. Sababa sanaan bakka bu'iinsaan hojii paartii kana walitti fidu, paartii biyyoolessaa akka ta'e bahu taasisu, gurmaa'insa isaaf ta'u qopheessu, hojimaata isaaf ta'u qopheessu, barnoota isaaf ta'u hanga godaatti akka diriiru taasisuudhaan paartiin kun hanga yaa'ii itti aanutti, hanga yaa'ii fuuldura keenya jimaata gaggeeffamu kanaatti bakka bu'insaan akka hojjetu taasifamee jira jechaadha. Kanaafuu sababa kamiinuu osoo hin filatamin, osoo yaa'ii hin gaggeessin kan jedhame suni murtee yaa'ii hawaasaa irratti gaggeeffame sana hubachuu dhabuurraan kan maddu jedheen amanaa jechaadha. Tole kan biraa egaa mata dureen amma yaa'iin kun ittiin taa'amu qormaatarraa gara injifannootti jedhamee maal jechuudha kun maaliif filatame mata dureen yookaan mootoon kun? Akkuma sila jalqaba irratti sii kaasuudhaaf yaale biyya kana keessatti geengoo badiisaa, geengoo kufuu fi ka'uu, geengoo qormaataa keessa darbe biyyi kun akkuma beekamu Itoophiyaan akka uummanni si barbaadutti, akka lammiileen si barbaadutti ijaaramtee kan dhumte miti. Kana keessatti waggoottan 27 darban Addawaawiin biyya kana keessatti waan inni hojjete yoo laalle qormaata gurguddaa kan of keessaa qabu ture. Dinagdeen kan itti burkutaa'e, mirgi namoomaa kan itti garmalee miidhame, ilmi namaa kan sababa tokko malee waggaa 5 waggaa 10 itti hidhamaa ture. Isa keessatti immoo paartileenis ta'ee hooggantoonni paartilee sababa tokko malee akka biyya kanaa godaanan kan taasifame, akkan dhiigni itti dhangala'e, kan qaamni ilmi namaa kan itti miidhame akka ta'e hin beeka jechaadha. Qormaata geengoo qormaataa keessa dabarte biyyi kun waan ta'eef tokko sababni qormaata jennee yaannu biyya kana keessatti geengoo cabinsa siyaasaa, cabinsa dinagdee, cabinsa hawaasummaa keessa waan dabarteef biyyi kun sun qormaata kanarraa gara injifannoo waaraatti hin ceenaa kan jedhu sana sababa godhachuudha. Lammaffaan jijjiiramni kun kan dhufe qormaata hamaa keessatti dhufe. Jijjiiramni kun akka dhufu dargaggeessi baay'een dirreetti bahee dhiiga isaa dhangalaaseera. Lafee isaa cabseera. Akkasumas maanguddoonni sun hafin aarsaa itti kaffalaniiru. Lammiileen keenya biyya keessa jiranuuf biyya alaa jiran dirreetti bahanii sagalee dhageessisaniiru, aarsaa kaffalaniiru, itti du'aniiru, itti cabaniiru. Kanaaf qormaanni aarsaan itti kaffalame jijjiiramni kun akka dhufee as ga'u aarsaan kaffalame baay'ee guddaadha jechaadha. Erga jijjiiramni kun dhufee asis immoo jijjiiramni kun waan inni nuu fidee dhufe waan baay'een jira. Tokkoffaa dirree siyaasaa bal'iseera. Sirna abbaa irreerraa gara sirna dimokiraasiitti ce'uu akka dandeenyu qaanqeen bilisummaa, qaanqeen dimokiraasii akka mul'atu taasiseera. Dinagdeen keenya kufaatiirraa akka ol ka'ee deemuu danda'u taasiseera. Akkasumas immoo biyya kana keessatti miirri obbolummaa, miirri tokkummaa, miirri wal jaalachuu akka biqiluu jalqabu taasiseera. Akkasumas immoo lammiileen biyya kanaa edaa biyyi kun Itoophiyaan abdii qabdii kan jedhu miirri abdii akka keessatti dhagahamu taasisee jira. Jijjiiramoota gurguddoo kana keessatti garuu qormaanni turee jira jechaadha. Qormaata sana sirriitti ibsanii qormaata irraa gara injifannootti kan jedhu sana ibsuu waan barbaachisaa ta'eef. Jijjiiramoota waggaa arfan darban gaggeeffaman keessaa tokko rakkoon akkaataan jijjiiramni kun itti dhufee fi akkaataa lammiilee biyya kanaa itti fayyaduu danda'u
hubachuu dhabuurraanis ta'e jedhanii duubatti deebisanii cabsuurraa kan ka'an humnoonni badii adda addaa jijjiiramni kun akka mucucaatu, akka kufu, akka lammiileen keenya qaanqee bilisummaa, qaanqee nagaa argan deebisanii akka itti dukkanaa'u taasisuudhaaf qaamoleen yaadan jijjiirama kana jalqabuma isaarraa qormaata keessa galchuudhaan akka badiisni adda addaa biyya kana keessatti gahu taasisaa turaniiru. Sunis qormaata jecha. Biyyi kun immoo biyya obboleeyyanii waan taateef, biyya hin cabne, biyya Rabbis gargaaru waan taateef, qormaata waggoottan 30 darban, qormaatota waggoottan 4 darban taasifamaa turan keessaa hunda dabartee humnoonni biyya keessaa fi humnoonni biyya alaa immoo waliin qindaa'anii waltumsanii Itoophiyaa kuffisuudhaaf kan yaalaa turanis injifattee biyyi kun qormaata sana keessaa cabsitee baatee gara injifannoo waaraatti lammiilee ishee wajjin cehaa waan jirtuuf kan immoo dudduuba dhaabbatee kan hoogganaa jiru paartii badhaadhinaa waan ta'eef paartiin badhaadhinaa qormaatarraa gara injifannoo waaraatti kan jedhuun kabaja jechaadha yaa'ii isaa kan bara kana. Maaltu eegama yaa'ii kanarraa gaamee murtoowwan akkamiitu eegama yaa'ii seena qabeessa jettanii kaastanii jirtu. Adeemsa amma yoonaa jiru qophiin yaa'ii kanaaf taasifamaa jiru jala jalaamee maal fakkaata? Kanas walitti qabdaniitu nu kaastanii. Egaa baay'ee gaariidha. Qophii amma ammaatti taasifamaa jirurraa yoo jalqabne baay'ee gaariidha. Akkuma silasii kaasee yaa'ii hawaasaatii kaasee paartii kana walitti fiduun paartiilee biyyoolessaa paartiilee arfan addawaawii hundeessan qofa osoo hin ta'in immoo paartiilee deeggartoota jedhamanii 5 karaa adda addaatiin fuullee dhaabbatanii qofa ilaalaa turan sanas walitti fiduudhaan lammiileen biyya kana keessa jiraatan hundi isaaniiyyuu akka keessatti hammataman amantaadhaan, sabaan, eenyummaadhaan osoo waliin qoodin paartii hunda isaanii walitti hammatee qabatu hundeessuu waggoottan 3 darban hundeeffamaa turee jira. Kun qophii amma ammaatti gaggeeffamaa ture jedhamee fudhatamuu danda'a. Kanarraa kan ka'e gurmaa'insa haaraa, hojmaata haaraa fi wixinee dambii, wixinee sagantaa adda addaan qophaa'aa turee jira jechaadha. Kanaaf amma saatii kana paartiin badhaadhinaa gurmaa'insa haaraa sadarkaa paartii badhaadhinaatti madaalu dambii ittiin bulmaataa wixinee amma yaa'ii kanaaf dhiyaatee ragga'u wixinee kan ta'e haala gaariidhaan kan irratti yeroo dheeraan fudhatamee mari'atamaa ture. Akkasumas immoo sagantaa paartiin kun ittiin hoogganamu yeroo dheeraadhaaf dhaloota ammaatiif osoo hin ta'in dhaloota boriitiifillee gargaaruu danda'u. Sabdaneessummaa keessatti Itoophiyaa cimtuu, Itoophiyaa tokkummaan ishee eegame hundeessuu keessatti gahee guddaa kan qabu sagantaa paartii badhaadhinaa qopheessaa, hojmaata isaa diriirsaa, gurmaa'insi isaa hamma gandaatti hamma seeliitti akka gahu taasisaa, ilaalamaa fi yaadama falaasama paartichaa immoo akka lafa qabatu, akka namni sirriitti hubatu taasisaa turee jira jechaadha. Qophiin kun taasifamaa turee jira. Kanarratti hundaa'uudhaan yeroo ammaa kana qormaata hunda keessaa bahaa waan jirruuf teenyee dhaabbannee yaa'ii isa jalqabaa yoo gaggeessine hojii guddaa hojjechuu dandeenya kan jedhamee waan itti amanameef koreen qophii yaa'ii akka hundaa'u taasifamee jechaadha. Koreen qophii yaa'ii kun kan naannoleen keessatti hirmaatan kan immoo paartiin giddugaleessaa fi aangawoonni adda addaa hawaasnis keessatti hirmaate ta'ee yaa'ii kana gaggeessuudhaaf dhimmoota nu barbaachisan irratti hojii guddaa hojjechaa turee jira. Hojiin kun hojii loojistikii dabalataa, hojii nageenyaa dabalataa, hojii ajandaa qopheessuu dabalataa, hojii immoo sagantaa guyyaa sanaa sirriitti qindeessuu kan dabalatu gaggeeffamaa tureera. Kuni amma xumuramee jimaata fuuldura keenya jiru kana keessatti paartiin badhaadhinaa yaa'ii seena qabeessa, yaa'ii biyya kana keessatti immoo murteewwan gurguddaa murtaa'anuu fi abdii biyya kanaatiif baay'ee murteessaa ta'an murteewwan kan irratti fudhataman ta'a. Kana keessatti maaltu irraa eegama yaa'ii kanarraa kan jettee naa kaafteef akkuma sila kaase yaa'iin kun yaa'ii baay'ee seena qabeessa ta'edha. Tokkoffaa yaa'ii paartiin guddaan miseensa miliyoona 11 fi qabxii tokko qabu itti gaggeessudha. Lammaffaa yaa'iin kun yaa'ii qormaanni Itoophiyaa irratti bitaa mirgaan irratti aggaamamaa ture. Itoophiyaa kuffisuudhaaf waraanni irratti baname, karaa qindaa'een irratti baname, Itoophiyaan dhumeeraa fi hin kufti jedhamee yaadamaa ture. Itoophiyaan tokkummaa sabdaneessummaadhaan qormaata sana cabsitee akka kana booda kufuu hin dandeenye addunyaatti mirkaneessitee sana keessaa baatee yaa'ii gaggeeffamaa jiru waan ta'eef seena qabeessa isa taasisa jechaadha. Egaa akkuma beekamu akkuma silasii kaase murteewwan gurguddaatu eegama yaa'ii kanarratti. Tokkoffaa yaadama falaasamaa fi yaada paartii badhaadhinaa akkaataa itti lafa qabsiifnuu fi dhimmoota gurguddaa irratti akkaataa irratti walii galuu irratti mariin gurguddaan
hin taasifama. Mariin kun miseensonni paartii badhaadhinaas ta'ee namoonni akka yaa'ii kana irratti hirmaatan filatamanii dhufan paartii badhaadhinaa irratti dhimmoota gurguddaa jedhaman yaadama isaa fi falaasama isaa irratti xiyyeeffatan irratti mari'atanii irratti walii galu jedhamee amana dhimmoota gurguddaa irratti. Lammaffaa waggoottan 3 arfan darban immoo paartiin kun maal mirkaneesse maal galmaan gahe qormaata maalii keessa immoo darbe qormaata kana immoo akkaataa itti ce'anu irratti akkamitti daandii qopheesse kan jedhu sana irratti sananni qophaa'ee jira. Sananni sun waliigala daandii waggoottan arfan darban paartiin badhaadhinaa paartiin guddaan kun keessa darbe bu'aa bahiisaa milkaa'inaa fi kufaatiisaa kan sirriitti irraa barannuu fi akka gabaasaatti dhiyaate tokko tokkoon qabxii sana irratti mariin taasifame gabaasa koree giddugaleessaa paartii badhaadhinaa dhiyeessuu irratti mariin taasifame kan kun ragga'u ta'a jechaadha. Kun hojii isa guddaadha. Inni kan biraa paartiin badhaadhinaa akkuma silasii kaase gurmaa'insa isaa qofa osoo hin ta'in hojmaata isaas sagantaa isaas sadarkaa wixineetti qopheessaati kan ture. Kanaafuu sagantaan wixinee paartii badhaadhinaa qophaa'ee jira. Isa irratti mariin hin taasifama. Mariin taasifamee paartii kana gara fuulduraatti ceesisuudhaaf akkasumas immoo badhaadhina hunda galeessa paartiin kun yaadee sadarkaa ilaalchaatti sadarkaa mul'ataatti qabatee ka'e sana galmaan gahuudhaaf akkamitti hoogganamna sagantaa maaliitiin hoogganamna kan jedhu wixineen kan qophaa'ee jira. Hirmaattonni yaa'ii kana irrattis mari'atanii sirriitti erga bilcheessanii booda hin raggaasisu jedhamee yaadama. Dambiin ittiin bulmaataa paartichaas sadarkaa wixineetti qophaa'ee jira. Isa irrattis mariin taasifamee bal'inaan erga bilchaatee fi yaada hirmaattonni dhiyeessaniin erga gabbatee booda yaa'ii sana irratti mirkanaa'a jedhamee yaadama. Kun baay'ee murteessaadha. Kan biraa paartiin kun hooggansa isaas hin filata. Hooggansa filatu kana keessatti akkuma silasii kaasee paartiin badhaadhinaa ilaalama haaraa yaada haaraa falaasama haaraa biyya kanaaf ta'u biyya kana sabdaneessummaas eegee kabajee tokkummaas eegee kabajee akkaataatti ceesisuu danda'u irratti kan hojjetu waan ta'eef hooggansa immoo kana sirriitti qabatee biyya kana ceesisuu danda'u dhaloota ammaatiifis dhaloota boriitiifis akkaataa ta'uu danda'uun biyya kana hoogganuu danda'u paartiin kun yaa'ii isaatiin hin filata jedhameeti kan yaadamu. Kanaafuu hooggansi filannoon hooggansaa ajandaa isa tokko ta'ee hin dhiyaata jedhamee eegamaa jechaadha. Kana irratti paartiin keenya paartii kana kan sadarkaa olaanaatti hoogganan hooggansa isaa hin filata. Koree giddugaleessaa, koree hojii raawwachiiftuu akkasumas immoo hooggantoota olaanoo paartichaa hin filata jedhamee eegamaa jechaadha. Kanaafuu sadarkaa ilaalchaatti kan ilaalcha tokkoon gara fuulduraatti ceehuu dandeenyu akkasumas immoo sadarkaa hooggansaatti, sadarkaa hojmaataatti, sadarkaa qajeelfamaatti dhimmoota nu hoogganuu danda'anuu fi gara fuulduraatti nu ceesisuu danda'an irratti paartiin kun mari'atee sagaleedhaan irratti sirriidha yeroo fudhatee gabbisee murteewwan gurguddaa seena qabeessa ta'aniin murteessaa jedhamee eegamaa jechaadha. Tole kan biraa gamee Dooktar hirmaannaa irratti akkamii yaa'ii kana irratti adeemsittiin hirmaattonni filatamaa dhufanii fi nama agamiitu immoo sagaleedhaan irratti hirmaata sanaan ol qabatee waan jiru. Waliigala paartii badhaadhinaa paartii addaa kan isa godhu keessaa tokko hirmaachisummaa isaati. Paartiin badhaadhinaa xiyyeeffannoon guddaan inni irratti kennu ilma namaatiif. Ilmi namaa bu'uura safartuu waa hundaati jedhee amana paartiin badhaadhinaa. Kanarraa kan ka'e keessootti hirmaachisuun, lammiilee kabajuun, miseensota kabajuun, yaada isaanii dhaggeeffachuun, komii isaanii dhaggeeffachuun, waan murtaa'uu fi waan adeemu hunda keessatti akka sagalee qabaatanu taasisuun falaasama paartii kanaati jechaadha. Kanarraa kan ka'e paartiin kun sadarkaa seeliitii kaasee hanga yaa'ii kanaatti hirmaachisummaan isaa akka kabajamaa dhufu taasisee jira. Paartiin kun seelii gara 400,000 oliiti kan qabu waliigala jechaadha. Hundee dhaabaa gara 39,000 qaba. Miseensota miliyoona 11 qabxii tokko kanan siin jedhe sana keessatti jechaadha. Sana hunda keessatti hirmaannaan akka mirkanaa'aa dhufu taasisuu irratti hojiin guddaan hojjetamaa tureera. Akkuma silasii kaase seelii 400,000 ol sana keessatti mariin akka taasifamu, isaa olitti immoo hundee paartii irratti mariin akka taasifamu, isa keessaa namni calalamaa filatamaa akka dhufu sun dhaqee sadarkaa aanaatti, sadarkaa godinaatti, sadarkaa naannootti calalamaa dhufee namoonni yaa'ii jimaata fuuldura keenya jiru kanarratti namoonni hirmaatan gajjallaadhaa kaasee hirmaannaa miseensotaatiin kan calalamaa adda bahaa dhufanii fi bakka nu bu'anii
dhimma paartii kanaa irratti murteessuudhaan hiree biyya kanaa murteessuu keessatti gahee guddaa taphatu namoota jedhamantu godaa kaasanii hirmaannaa olaanaadhaan calalamaa dhufan jechaadha. Waliigala namoota 1,600tu sagaleedhaan hirmaata. Akkasumas immoo sagalee malee kan hirmaatan qaamolee hawaasaa adda addaa fi biyya alaarraa kan affeeraman namoonni 400 jiru. Kanaafuu waliigala yaa'ii kanarratti kan hirmaatan namoota 2,000 ta'u jechuudha. Isaan keessaa 1,600 sagaleedhaan 400 immoo keessummoota sagalee malee hirmaatanii jechaadha. Tole, keessoo saagaa sila waa'ee keessoo paartichaa nuu kaastaniitu dooktar. Qormaata keessoo isaa kana qulqulleessaa deemuu keessatti mee yaa'iin kun tarii wanta ni ilaalu jira. Dabalataan immoo mee qormaatawwan amma akka biyyaatti jiran fakkeenyaaf amma qaala'insi gabaa jira, dhimmi nageenyaa jira. Yeruma yaa'ii kana geggeessu dhimmoota kanaaf xiyyeeffannaa kennee ajandaa godhatee ilaaluu keessattoo waa yaadame tarii jira. Qormaatarraa gara injifannoo waaraatti jedhee paartiin kun ergaa ijoo qopheessee yoo kabajuudhaaf qophaa'u qormaatarraa jedha sagaleen isaa argiteerta yoo ta'e ergaansa. Kanaafuu qormaanni wayii tureeraa jechaadha. Sana paartiin badhaadhinaa sirriitti beeka gadi fageenyaanis qorataa jechaadha. Egaa akkuma silaa irra deddeebi'ee sii kaasuudhaaf yaale qormaata alaatu jira, qormaata keessootu jira. Paartii tokko immoo kan dadhabsiisuu fi qormaata alaa caalaa kan kuffisuu danda'u qormaata keessooti. Qormaanni keessoo yoo jiraate paartiin immoo isarratti qabsaa'ee adda baasee qormaata keessoo sana hiikaa yoo hin deemne gara rakkootti deema jechaadha. Akkuma beekamu paartiin badhaadhinaa paartilee naannolee 4 kan turan TPLF keessaa bahee 3 fi paartilee immoo deeggartoota jedhamanii turan walitti fiduudhaan akkaataa adeemsa ceehumsaarra kan ture hamma yaa'ii kanaatti jechaadha. Kanarraa kan ka'e paartileen karaa adda addaatiin walitti dhufanii paartii badhaadhinaa hundeessina jedhan kun bakka turan sanatti bakka waggaa 30 hojjechaa turan sanatti aadaa mataa ofii, hojmaata mataa ofii, duudhaa mataa ofii, akkaataa ilaalcha mataa ofii gabbifachaa akkaataa sanaan hoogganamaa turan. Namoota kana, hojmaata kana fi jaarmaalee kanatu walitti dhufee paartii badhaadhinaa hundeesse. Yeroo gabaabaa keessatti wal dhugee yaadaan, ilaalchaan, mul'ataan, gochaan wal dhugee akka salphaatti walitti dhufee mul'ata tokko hiratee kallattii tokkorra deemee ilaameedhaan wal dhaggeeffatee dafee galmaa fi mul'ata biyyaa galmaan gahuu keessatti qormaata mataasaa qabaa jechaadha. Kun qormaata keessoo jennee ilaaluu dandeenya. Kanaafi qormaata amma akka ati kaaftetti qormaata keessoo kan jennee karaa adda addaatiin qorachaa sirreessaa karaatti galchaa dhufaa jirruu fi yaa'iin kun immoo murtee inni murteessuun dhimmoota baay'ee irratti sirriitti kallattii kaahee qormaanni keessoo kun akka deebi'ee nuun qorre hin taasisa jennee kan itti amannu keessaa tokko paartii badhaadhinaa namni ta'e tokko disipiliiniidhaan hoogganamuu qabaa kan jedhu tokko. Disipiliiniin paartii jira. Paartii tokko paartii kan taasisu tokko disipiliiniidha. Naamusa paartiiti, naamusa miseensotaati. Inni kan biraa ilaalcha, yaada, mul'ata paartichaa qooddachuudha, fudhachuudha, kan ofii godhachuudha. Mul'ataa fi ilaalcha paartichaa sanarratti immoo fuuldura dhaabbatanii qabsaa'uufidha. Bakka hundatti afaan tokko dubbachuu danda'uudha. Kallattii tokkorra deemuu danda'uudha. Ilaameedhaan wal dhaggeeffachuudha. Rakkoo yoo jiraate balbala cufanii mari'achuudha. Balbala cufanii yeroo fudhatanii mari'atanii rakkoo ofii hiikuu danda'uudha. Kanarratti qormaatonni adda addaa turaniiru paartii badhaadhinaa keessa jechaadha. Paartii 5 paartii deeggartootaa kan turan, paartii immoo adda waa'ee hundeessan 4 sana keessaa 3 walitti dhufanii kan hundeessan waan ta'eef karaa adda addaatiin dafanii mul'ata tokko qooddatanii daandii tokkorra deemuu irratti qormaanni turee jira. Aadaa paartii badhaadhinaa keessa jiru keessaa immoo tokko mari'achuu, hiikuu fi ilaameedhaaf walitti dubbatanii dubbii hiikuu waan tureef dubbiin kun paarticha irratti qormaata hamaa osoo hin ta'in keessaa bahuun danda'ameera. Garuu kan seenaa bahaa paartii kanatti qormaata ta'uu danda'an immoo yaa'iin fuuldura keenya jiru kun murtee gurguddaa inni murteessuun qormaata waaraa kennee hin darba jedhee abdii guddaan qabaa jechaadhaan. Tokko dooktar kanaa wajjin egaa otuma yaa'ii isaan taa'in filannoo yeroo darbe filatameen uummanni sagalee caalmaadhaan paartii kana filatee jira, galfatatti kennatee jira. Kan biyyas hoogganaa jiru paartii kana. Mee galfata uummataa kana
yaa'ii kana keessatti ilaaluudhaan namoota yookaan immoo filattoota sagalee kenneef kabajee deemuu irratti mee akkamittiin yaa'ii isaa kana keessatti ilaaluudhaaf karoorfatee jira paartiin badhaadhinaa? Paartiin badhaadhinaa qormaatarraa gara injifannootti deema yoo jennu dubbii kana jecha kanaa fi ergaa kana uummanni Itoophiyaa sin qooddata jedheen amanaa keessootti jechuu kooti. Maaliifan kana jedhaa paartiin badhaadhinaa paartilee biyya kana keessa jiran keessaa rakkoo qabu wajjin qormaata qabu wajjin uummanni Itoophiyaa amanee waggoottan 5 dhufaniif paartiin kun rakkoo siyaasaa koo, rakkoo dinagdee koo, rakkoo hawaasummaa koo naaf hiikuu danda'a jedhee amantaa guddaa itti kennuudhaan sagalee isaa kenneeraa fi filannoo darbeen. Kuni amaanaa guddaadha jedheen amana. Amaanaa qofa sun ta'in immoo hojii manaa guddaadha jedheen amana. Kana maaliifan jedhaa paartii badhaadhinaatii fi uummanni akka sana garagalee ulfi namni qaama miidhamaa ta'e kan dhukkubsatee sirriirra ciisaa ture kan karaa adda addaatiin qormaata adda addaa ofirraa qabu paartii kanaaf sagalee kennuun qaba jedhee tokko tokko hanga halkan keessaa sa'aatii 7tti hiriiree sagalee kennuu kan danda'eef paartiin kun waa hunda hiikee fi akka boqonnaa argatee lammileen keenya jiraatu waan taasiseef jedheen amanu. Rakkoon hundi hiikameeraa fi kanaaf paartii keenyaaf sagaleen kennamee jedheen amanu an. Paartii keenyaaf sagaleen kan kennamee fi tokkoffaa paartilee biyya kana keessa jiran wajjin yoo madaallu Itoophiyaanota biyya kana keessa jiran walitti firoomsee walitti fidee obboleettii obboleessa akka walii ta'an godhee walitti qabee sabdaneessummaas immoo akkasumatti hammatee keessummeessee Itoophiyaa ceesisuu danda'a jedhee waan uummanni Itoophiyaa amaneef sagalee kennee jedheen amana tokko kan. Lammaffaa rakkoo dinagdee amma nu qoraa jiru kana qaala'insa jireenyaa akkasumas immoo qaala'insa gatii karaa adda addaatiin nu qoraa jiruu fi lammilee keenyatti qormaata guddaa ta'aa jiru kana hiikuu keessatti rakkoo jiru irratti qabsaa'ee hanga danda'een uummataa wajjin ta'ee rakkoo kana nurraa furuu danda'a jedhee abdii kennuudhaan akka ta'e abdii guddaan qaba. Kanarraa kan ka'e yaa'ii kana yoo kabajnu sanada gabaasa keessattis kan sirriitti akka ifuu fi taa'u taasifame uummata keenyaaf itti gaafatamummaan nuti qabnu fi amaanaan nurra jiru guddaadha. Filannoon yeroo darbe irratti sagaleen arganne sun injifannootu hin ta'in amaanaadha jedhee qopheeffateeti kan yaa'ii kanatti seenaa jiru jechaadha. Kanaafuu injifannoo yeroo darbe paartiin keenya sagalee caalmaa argatee mootummaa hundeessuudhaaf carraa argate sana akka injifannootti hin lakkoofne paartiin keenya akka injifannoo qofaatti hin lakkoofne akka amaanaa guddaa tokkotti lakkaa'ee sana keessatti akkam gooneet ummata osoo waan garaa isa gahu hin godhiniif nu amanee nu filate kan akkamittiin rakkoo isaa deebisnee isa kiisnaa kan jedhuun gaggeeffamaa jechaadha yaa'iin kun. Yaa'ii kana irratti mee keessatti iyyuu walitti dhufeenya paartiin badhaadhinaa paartiilee morkattootaa biyya keessaas haa ta'u paartiilee obboleewwanii kan biyya alaa waliin qabu cimsuu keessatti waliin hojjechuu irratti waan jalqabaman daran akka inni jabaataa deemu gochuu irratti ejjennoo akkamiin kan inni yaa'ii kana taa'u? Egaa jalqabumarraa kaasee falaasama paartii badhaadhinaa irraa kan maddu tokko nuti waan gargar nu baasu caalaa waan nu walitti nu fidutu caalaa jedhee amana paartiin badhaadhinaa. Kana jechuun lammilee biyya kana keessa jiran afaaniin, aadaadhaan, duudhaadhaan, sabummaadhaan garaagarummaa qaban garuummoo Itoophiyaa guddoo tokko waliin qabnaa jedhee amana. Paartilee morkattootaa wajjinis paartileen morkattootaa keessattuu karaa nagaatiin qabsaa'anii gaaffii lammilee deebisuudhaaf gurmaa'an yoo maaluu ta'e sagantaadhaan yoo gargar baan ilaalchaa yoo gargar baan falaasama nuti hordofnu yoo gargar baan aayidiyooloojii keenya yoo gargar baan illee Itoophiyaa biyya jedhamtu waliin qabnaa jedhee amana paartiin badhaadhinaa. Kanarraa kan ka'e paartiin siyaasaa morkataa tokko karaa nagaatiin karaa boordii filannootiin galmaa'een yaadan qabu uummata Itoophiyaatiif dhiyeesseen dirree siyaasaa keessatti morkadheen sagalee argadhee sagalee caalmaa yoon argadhe mootummaa hundeessuu barbaada jedhee gurmaa'e kamii wajjinu imaammanni keenya karaa nagaatiin wal deeggaruudhaan hojjechuudha. Kana sirriitti ifoomsuun barbaachisaadha. Kanarraa kan ka'e
paartilee morkattootaa wajjin yeroo dubbiin filannoo dhufu wal morkanna dhimma biyyoolessaa irratti garuu wajjin hojjannaa jecha. Jijjiiramni jira amma eeggasii egaa. Sirriitti jira. Tokkoffaa duula birmadummaa biyyaa mirkaneessuu qormaata TPLF biyya keenya irratti aggaame wajjin wal qabatee jiru irratti paartileen biyya kana keessa jiranuu fi karaa nagaatiin socho'anu baay'een isaanii dirree waraanaa dhaqanii hiriiraniiru, qabeenya walitti qabaniiru, adda waraanaatti namoota deeggaraniiru, rakkoon birmadummaa biyya keenya irratti aggaamame akka dacha'u taasisuu keessatti gahee guddaa taphataniiru. Sana keessatti paartiin badhaadhinaa fi paartiin morkattootaa dirree tokko irratti waliin hiriiraniiru. Tokko jedhe. Lammaffaa hidha guddicha Abbayyaa irratti paartileen morkattootaa baay'een waan qabanu hidhi guddicha Abbayyaa kan keenya waan ta'eef sagantaadhaan gargar baana, ayidiyooloojiidhaan gargar baana malee hidha guddicha waliin qabna waan ta'eef isa irratti maallaqa buusuu haa ta'u, eeguu haa ta'u, odeeffannoo kennuu haa ta'u, dhiibbaa biyyoota qaamolee adda addaa alaa ofirraa qolachuu haa ta'u, dhimma laga Abbayyaa irratti waliin dhaabbanna jedhanii waliin dhaabbataniiru. Kana qofas miti. Dhimmoota fuuldura keenya jiran birmadummaa fi kabaja Itoophiyaa miidhuu danda'an irratti paartilee morkattootaa baay'ee wajjin wal cinaa dhaabbachuun jira. Isa qofaa miti. Filannoo yeroo darbe gaggeeffame keessatti paartileen baay'een dorgomanii sagalee hin arganne, sagalee argatanii paarlamaa seenuu hin dandeenye, garummoo paartilee morkattoota kanaa wajjin yoo sagalee guddaa argatanii mootummaa hundeessuu hin dandeenye illee, yoo akka nama dhuunfaatti illee mohatanii paarlamaa seenuu hin dandeenye illee, hanga isaan biyya kanaaf waan nagaa yaadanitti waliin teenyee kaabinee tokko keessa teenyee dhimma hiree biyya kanaa irratti waliin murteessina jedhee paartiin badhaadhinaa sadarkaa biyyoolessaatti miseensonni kaabinee 3 paartii morkattootaa ABO keessaa, Izeemaa keessaa, Abin keessaa wajjiniin paartii badhaadhinaa wajjin icitii gurguddaa dabalatee wajjiniin ta'anii murteessu, wajjiniin ta'anii hojjetu, kallattii walii kennu, hiree biyya kanaa waliin qooddatu jechaadha. Kana qofaa miti waan baay'ee fuuldurattis akkamittiin biyya kanatti ceesisuu dandeenya. Fakkeenyaaf marii biyyoolessaa kana keessatti akkamittiin paartileen morkattootaa fi paartiin badhaadhinaa fi paartileen biraa waliin taa'anii marii hawaasaa kana akka galmaan gahu qooda isaanii akkamitti fudhachuu danda'u jedhanii wajjiniin taa'anii mari'atu. Kanaafuu ilaalchaan falaasamaan ayidiyooloojiidhaan gargar bahi malee dhimma gurguddaa waliin qabdu irratti tokko taanee hojjechuu irratti rakkoon hin jiru jechaadha. Waamtaniitu jechuudha amma yaa'ii kana irratti. Yaa'ii kana irratti waamamaniiru, hin hirmaatu, dhufanii yaada isaanii hin kennu, kan ergaa qaban ergaa isaanii hin dabarsu, waan yaada gaarii qabanis waltajjiin kennamee fi akka yaada isaanii ibsanu hin taasifama. Wajjin hojjanna jedhaniis yaada hin kennu jedheen abdii qaba. Paartiin badhaadhinaa yeroo hundayyuu paartilee morkattootaa karaa nagaatiin hiree biyya kanaa karaa gaariidhaan ceesisuu danda'anuu fi barbaadan wajjiniin hojjeta. Hanga sadarkaa kaabinee tokko keessatti wajjiniin taa'anii murteessutti. Tole galatooma kan biraa gaa Dooktar amma tuquu yaaltaniittu ajandaan guddaan yeroo ammaa kana jalqabamee keessumattiyyuu abdii biyya kanaas jedhamee eegamaa jiru waa'ee maree biyyaalessaati. Paartiin badhaadhinaa yaa'ii isaa kana yeroo taa'u dhimma kanaaf xiyyeeffannoo akkamii kennee achi keessattis akkamittiin ilaala? Baay'ee gaariidha. Egaa biyya kana keessatti gaafiin hin deebinee fi hiree biyya kanaa keessatti murteessaa ta'an gaafii gurguddaatu jiru. Gaafii eliitiin biyya kanaas ta'ee lammiileen biyya kanaa sadarkaa guutuutti irratti walii hin galle baay'eetu jira. Kun namni tokko yookiin qaamoleen siyaasaa tokko balbala cufanii waraqata barreessuudhaan hin hiikuu jedhamee hin yaadamu. Gaafiin biyya kana keessatti jiru gaafii waliinii, gaafiin gurguddaan gaafii ummataati, gaafii lammiileeti. Kun immoo kan hiikamuu danda'u yoo lammiileen garaa qulqulluudhaan, onnee qulqulluudhaan taa'anii waliin mari'achuu danda'an. Kanaafuu mariin biyyoolessaa kun ajandaa paartileeti jedhee hin amanu gonkumaan karaa kamiinuu ajandaa paartileeti jedhee hin amanu, ajandaa namoota aanga'oota siyaasaatis jedhee hin amanu, gara fuulduraattis paartileen siyaasaa karaa hin malleen harka keessa naqachuu qabu jedhee hin amanu. Aanga'oonni gurguddaan mootummaa keessa jiranuu fi ta'ee paartii morkattoota keessa jiran karaa kamiinuu karaa hin malleen harka keessa galfachuu qabu jedhee hin amanu jechaadha. Kan hawaasaati. Hawaasichi akka mari'atu. Lammiileen onnee qulqulluudhaan akka gadi taa'anii mari'atanii akka irratti walii galan, kan irratti walii galuu hin danda'amne immoo riferendamiidhaan akka murteessan taasisaa lammiileedhaaf, ummataaf,
biyyaaf carraa kennuun barbaachisaadha jedheen amana. Sana keessatti garuu paartiin badhaadhinaa ajandaa kana akka ajandaa baay'ee barbaachisaatti ilaala. Baay'ee barbaachisaadha. Rakkoon biyya kanaa heera mootummaa dabalatee alaabaa dabalatee dubbii lafaa, dubbii gurmaa'insaa, dubbii federaalizimii, dubbiiwwan gurguddaa biyya kana keessatti mariidhaan hiikamuu qaban dabalatee ummataa fi marii lammileetiif dhiifamuu qabu jedhee amana paartiin badhaadhinaa. Sana karaa hin malleen akkuma sila siin jedhe osoo hin xaxin, osoo harka keessa naqatanii karaa barbaadan ittiin jallisin, ummanni garaa bal'inaan yeroo fudhatee taa'ee akka irratti mari'atu, waan irratti mari'ate immoo akka barreessu, akka irratti walii galu, akka seenaadhaaf lafa kaa'u, sana keessa akka imaammanni bahu, akka yoo barbaachisaa ta'e heerri mootummaa keessaa bahu, akka seeronni adda addaa labsiiwwan adda addaa keessaa maddan karaa taasisuun marii bal'aa taasisanii dhimmoota waliin galchuu didan qofa osoo hin ta'in dhimmoota wal dhabdee fi walitti bu'iinsaaf sababa ta'aa turan hiikuu karaa danda'amuun tokko tokkoon mari'atamee isarratti walii galamee akka deemamu paartiin badhaadhinaa akka paartii tokkootti gahee irraa eegamu hin taphata. Akka paartii tokkootti garuu gahee hin malleef karaa hin malleen taphachuu hin barbaadu jechaadha. Kanaaf dhimma kanarratti bal'inaan dubbachuu kan hin barbaanne. Yaa'ii seena qabeessa kana milkeessuu keessatti mee qaamolee adda addaarraa maaltu eegama? Akka dhaamsaatti waan isin dabarsitanis yoo jiraate. Biyya kana keessatti uummata miliyoona 100 fi miliyoona 10 siqutu jira. Uummata baay'ee guddaadha. Baay'ee guddaadha. Isa keessaa paartiin badhaadhinaa maddee jira. Paartii uummataati. Paartii uummataati kanan jedhuuf maalinni uummata miliyoona 100 ol ta'e keessaa uummanni miliyoonni 11.1 miseensa paartichaati. Kanaafuu paartii hawaasicha keessa jiru jechaadha karaa adda addaatiin. Paartii hawaasicha keessaa maddee jechaadha. Bu'uurri hawaasaa isaa baay'ee guddaadha, baay'ee cimaadha. Paartii sadarkaa kanatti bu'uura hawaasaa qabu addunyaa irratti tokko hanga 10 keessatti in argama paartiin badhaadhinaa. Afrikaa keessatti tokkoffaadha jedhee dubbachuu nan danda'a sadarkaa bu'uura hawaasaatiin, bal'ina miseensaatiin. Kanarraa kan ka'e uummanni Itoophiyaa paartiin badhaadhinaa paartii kooti jedhee akkuma halkan keessaa hanga sa'aatii 7tti dhaabbatee ganna bacaqii keessa dhaabbatee filannoodhaan sagalee kennaafii ture sanatti paartiin kun akka cimu, akka guddatu, akka ilaalchaan, falaasamaan, gurmaa'insaan, hoggansaan, mul'ataan cimaa ta'ee akka bahuu fi hiree biyya kanaa ceesisuu keessatti gaheesaa akka taphatu taasisuu keessatti uummanni Itoophiyaa gahee guddaa qaba jedheen amana. Yaa'iin fuuldura keenya jiru kunis akka karaa nagaatiin jalqabamee, karaa tasgabbii ta'een jalqabamee galmaa fi kaayyoo kaaheef immoo galmaan gaatee akka xumuratu uummanni keenya deeggaruu qabaa. Karaa adda addaatiin yaada isaa ibsuudhaan dubbiin kun akka milkaa'u gaheesaa taphachuu qaba jedheen amana. Paartii kana dudduuba kan dhaabbachaa turan uummanni Itoophiyaa hundi isaaniiyyuu galata guddaa galchuun barbaada. Karaa adda addaatiin yaada hin kennu, hin gorsu, bakka lolumuu qabuttis lolanii sirreessuu barbaadu. Karaa adda addaatiin komii yoo jiraate komii isaanii hin dhiyeessu. Akkuma paartii badhaadhinaa akka ilmoo ofiitti ilaala namni baay'een jechaadha. Kanarraa kan ka'e paartiin kun qormaatarraa gara injifannootti adeemsa inni taasisu keessatti uummanni Itoophiyaas qormaatarraa gara injifannootti kan wajjin hin cehu waan ta'eef paartichi of cimsuudhaaf gurmaa'insaan, ilaalchaan, hoggansaan, falaasamaan of cimsuudhaaf adeemsa inni deemuu fi yaa'ii inni gaggeessu keessatti uummanni Itoophiyaa baadiyyaa jiru, magaalaa jiru gahee irraa eegamu akka taphatuu fi akka deeggarsa barbaachisaa ta'e taasisu amana jechuun barbaada jechuudha. Ulfaadhaagaa yaa'ii waliigalaa paartii badhaadhinaa bitootessa 2 hanga 4tti magaalaa Finfinneetti taa'amu sababeeffachuudhaan qophiin jiru maal fakkaata? Sanaan wal qabatees maaltu eegamaa kan jedhuuf akka dhaamsaattis yaa'ii kana milkeessuu keessatti qaamolee adda addaarraa waan eegamu bal'inaan nu kaastanii Dr. Biqilaa Hurrisaa itti gaafatamaa sabquunnamtii biyyaa fi idil-addunyaa paartii badhaadhinaa giddu galeessaa asitti argamtanii yaada bal'aa nu gumaachisaniif irra deebi'ee maqaa hordoftoota OBN guddaan isin galateeffadha fayyaa ta'a. Ulfaadhaa isinis. Kabajamtoota hordoftoota keenya mariin keenyarraa kana fakkaata ture isin mariisisuun isin duukaa kan ture aan Abbabaa Asraatii qophiileen OBN hafan itti fufuu akka hordoftan isin affeera.